Mootummaan namoota yakkoota garagaraatiin shakkamanii to'annaa seeraa jala oolchee ture ga'ifamaan gadhiisuun isaa nageenya buusuudhaaf kutannoo qabu agarsiisaa jedhan jiraattotni magaalaa Adaamaa ogummaa garagaraa keessa jiran. Ani akka nama tokkotti baay'ee gammadee jira. Maaliif mootummaan tibba darbees marii biyyoolessaa ni goona jedhee miidiyaa adda addaatiin haasawamaa ture. Inni kun immoo haala kamittiin dhugoomee jira kan jedhu kan qabatamatti kaleessa hojiitti godhan kan argiseera. Maaliif biyyattiin teenya guddachuu yookiin immoo egeree fuulduraatiif waan gaarii ga'uu kan dandeessu siyaasni dirreen siyaasaa banaa ta'ee namni hunduu keessatti hirmaachuu kan danda'u yoo ta'edha kan jedhu mootummaan amanee mootummaan riformii mootummaan jijjiirama kun amanee haala kanaan itti deemuun isaa waan guddaadha. Ebaluun abo'u ebaluun na hidhamu kan jedhu sanarra ta'een kallattii kamiinuu namni marii dimokiraasii keessatti biyya tokko guddisuu keessatti hunduu keessatti hirmaatee ga'ee keessatti kan taphatu yoo ta'e waan tokko gahumsuu hin danda'a yaada jedhuun qaba. Akka seerattis immoo finnee yoo kan ilaallu yoo ta'e mootummaan dhiifama godhee hidhamaan siyaasaas ta'uu malees gaddisuu akka danda'u seerri kennifii jira. Kallattii saniin manni hojii abbaa langaa federaalaa labsuma kennameef aangoo kennamee saniin hundaa'ee mootummaan dhiifama kan godhe waan ta'eef wanti raawwatamaa ture wanti kaleessa ta'ee baay'ee kan nama gammachiisudha. Adeemsi mootummaan deemee ani baay'ee itti gammadee ammallee kana yaala mari'atanii haala gaariin yoo itti deemne gaariin natti fakkaata. Akka dhuunfaa kootti ani miira gammachuu guddaatu natti dhaga'amee jira. Uummannis kan barbaadu kanaadha. Faffacaanee bu'aa finnu tokko iyyuu hin qabu. Yoo walitti dhufnee yoo teenyee mari'anne rakkoo biyya kanaa dhiisii kan biroo iyyuu furuun hin danda'amu. Kanaaf namoota to'annoo seeraa jala turan baasanii gara mariitti dhufuudhaaf haalli itti yaadamaa jiru waan gaariidha. Ammallee kanneen hafan illee bahuu qabu. Mootummaan gattaa'ee namoota kana wajjin mariin bal'aa yoo gaggeeffame rakkoon biyya kana keessa jiru hin furamaa amantaa jedhuun qaba. Mootummaan keenya jalqabumarraa iyyuu ka'umsi isaatu ka'umsa araaramaatiin ka'e araaramni biyya kanaa ceesifnuudha. Jecha wantoota inni jechaan jedhe san qabataman argisiisaa jira jechuudha lafarratti. Kanaaf wanti kaleessa raawwatames isa kanatti fakkaata. Wantoota asiin dura jedhamee marii biyyoolessaa fi paartileen hunduu birmadummaa biyyaa irratti hirmaachuu qaban dandeettii qabanii fi beekumsa qabanii biyya kana gargaaruu qaban jedhee waan murteessuuf gara marii biyyoolessaatti dhufee natti fakkaata. Kanaaf baay'ee akka nama tokkootti baay'ee gammachuun hin rabne isin jedha dhugaa rabbi kaleessa baay'ee dasna jedheera. Uummanni Oromoo waan barbaadus qaba. Waan barbaadus argateera. Kan isaaf illee fagoo jira. Murteen kaleessa fudhatan baay'ee nu gammachiiseera. Baay'ee ittis gammanneerra. Kanaaf sammuutu warroonni hafanis jiraachuu danda'u. Isaanis akka gannuuf dhiifamanii gammachuun kuni kan hunda hammatee marii nama deemaa jirullee haala nama deemamaa jirullee hunda hammatee hunduma keenya gammachuun kun akka itti nuuf hubachuudhaaf baay'ee itti gammanneerra haala deemaa jirutti jechuudha. Hayyoonni Oromoos gatta'anii mari'achuudhaan tokkummaaf hojjechuu akka qaban dhaamaniiru. Oromiyaan hayyoota hedduu qabdi. Hayyoota gurguddoo qabdu kana karaa nagaati warroota qabsaa'aa jiraamu. Fakkeenyaaf warroota akka Baqqalaa Garbaa, Jawaar Mohaammed xiyyitii tokko malee rasaasa tokko malee dandeettii fi beekumsa qabanii karaa nagaatiin qabsaa'uudhaaf biyya keessa gala waan ta'eef kanaaf murtoo kana fudhatee gara marii biyyoolessaatti dhufu mootummaan biyya kanaaf akka ijaaruuf akka deemaa jiru natti mul'ateera gama kooti jechuudha. Wanni ta'uu qabu amma umrii keenya kanarraa waa baay'ee argineerra. Waan darbeerraallee waa baay'ee argineerra. Kan itti deemu kana caalee waan danda'uuf taa'anii mari'atanii adeemsii jiru furuudha. Wanni bu'aan inni jiru lolarraa wanni argamu hin jiru, bu'arraa wanni argamu hin jiru, mariirraa wanni furamu baay'ee waan jiru mala mariitiin wanti gaarii yoo furame gaariidha jedhee yaada. Mootummaalleen carraa amma kaleessa uume kanaan haa galatoomuun jedha. Isaan ba'anis itti gammanneerra. Garuu kana qofa osoo hin ta'in taa'anii yommuu mari'atan marii kanammoo uummataaf yoo ifa godhan baay'ee namatti tolan jedha. Biyya kanan fuulduratti deemsisuu kan dandeenyu nuti tokko taanee tokkummaa keenyaan qabannee kan deemnu yoo ta'e waan guddaa argamuu dandeenya yaada jedhu qabna. Hidhamtoonni siyaasaa amma gaddifamu kunis namoota hedduu of jalaa qabanii qeerroon isaan deeggaraa qarreen isaan deeggarame. Kanammoo carraa qabu. Kanaan immoo qabanii fuulduratti kan adeeman yoo ta'e diinagdeen biyya keenyas guddachuu hin danda'a. Biyyattis akka barbaannetti infuleensii goone waan barbaannu san biraan ga'uu waan dandeenyuuf tokkummaan keenya irra caalaa kan barbaadamu waan ta'eef ebaluutti maxxansuu atiisitu hojjechuu qaba anatu hojjechuu qaba kan jedhu ta'e tokkummaa keenyaan qabannee kan adeemnu yoo ta'e waan guddaa dhabuu sun dandeenya yaada jedhu qabanne akka nama tokkotti jechuudha. Mootummaa irraa waanti eegamu ammallee namoota dhiifamni godhame kana ofitti qabee wajjin mari'achuun baay'ee murteessaadha. Mariidhaan waa hunda hiikuudha. Biyyoo raanaan geggeessitee milkoofte tokko iyyuu hin jirtu.
gadi taami mariyatani rakkoon biyya kana keessa jiru maa inni kan jedhu yaanni hundi dhiyaate irratti mariyatame yaada irratti olii galame san irratti mootummaan kallattii kaa'uun baay'ee barbaachisaadha. Akkasuma namoonni dhiifamni godhameefis rakkoo biyya kana keessa jiru ilaalanii taa'anii mariyatanii gara fuulduraatti furmaata ta'uu danda'a kan jedhu irratti ani yoo irratti baay'inaan mariyatame gaarii natti fakkaata.